Efaa fi Ruutaan rakkoon uumameeraa atattamaa kottu jechuun Abrahaamidhaan waamanii Ermeellaan duubaan itti dhufte. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan siniin jechaa egaa lammiif keessummaa subscribe laayikiidhaan akkasiin na jabeessitan kabajaan sin gaafachuu barbaada. Haa ta'u malee egaa Efaa fi Ruutaan kaayyoon isaan qabatanii yookiin fudhatanii bahan namaaf hin galu. Namni tokko gaafa nama tokko yookiin immoo haadha manaa fi abbaa manaa walitti araarsuu shaffaxa yookiin qaxxaamura osoo hin taane karaa dhugaa ta'een karaa sirriidhaan jechuudha. Sababni isaa Abrahaamii har'aa jireenya biraa yookiin immoo gaa'ela biraa uumeera jechuun hin danda'ama. Sababni isaa ishii kana faana gaa'ela isaa diigeera. Fichi yookiin immoo samaana isaanii tarsaasaniiru wanta ta'eef jechuudha. Efreem yoo dubartii kana jibbee Abrahaam yoo jaallate kan barbaade wajjin jireenya isaa Abrahaamtu itti fufuu qaba jechuudha. Isa dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Edda immoo Ruutaan Abrahaamidhaan deeffachuu barbaadde jaalalaan waan hundumayyuu gochuun in caala jedhee nana amana. Egaa hin dhufaa misaa waliin nyaannaa bunas waliin hin dhunnaa kottu atattamaan jenne bilbilleerraa fi jedhanii dubbatanii innis hin dhufee yeroo dhufutti maaltu uumame maaltu ta'e Efreem maalidha jedhee dingixxi jedhe jechuudha. Konkolaachisaa dhagaa kan inni dhaqe jechuudha. Akkattan dhufee beettaa argiteettaayi osoo wanti tokko hin uumamiinidha kan takka naan jechuu barbaadde jedhee baay'ee tokkodhaan dhiphachaa ture jechuudha. Ruutaan bakka ofiin jajiinii marrakkoo qabaree dhiisii jechuun Efaan tasgabbaayii dhiisi bira darbii nuti garuu akkuman nufaana taatu yookiin immoo mucaa kee faana akkati ooltuuf jenneetu si waamne jennaan ta'uu hin qabu kootti yoonaan jettaniittu ta'e dhufuu nan danda'an ture garuu immoo rakkoon guddaan uumameera dafii nu qaqqabinaan jettanii isa kanaafiyyuu maal ta'uutti jettu maalidha jedhee Efaatti baay'ee ija babaasee gaafachaa ture jira jechuudha. Abrahaam wanti isa raasee gara mana kanaa isa fide tokko yoo jiraateera ta'e dhala isaati. Ruutaarraa inni akka dhimma tokko hin qabnetti kan inni haasawaa jiru keessa isaa isatu beeka garuu jechuudha afaan irraatiin jechuudha. Haa ta'u malee gochaan Efaan amma godhe kuniyyuu nama baay'ee akka lolchisu beekamaadha. Yeroo kana keessatti osuma akkasittidhaan haasawuu marrakkoo qabaa nu faana oolta inniiti biraankii si gooneerraa biraankii taateettaa jennaan anii fi sin yoon biraankii akkana waliin hojjechuu eegallee jedhanaanii dhiisi bakka naamna jedhaniin jechuudha. Yeroo kanatti Ermeellaan dugda duubaan dhuftee balbala bantee ola seentee jechuudha. Ayyee gaariidha azirtaayii hojiin jira naan jettee turteeyyuu jennaan jalqaba irratti mana namaa bananii ol saaqatanii seenuun hin barbaachisu jetteen jechuudha. Ruutaanii isa kanaaf dhiifama naaf godhi dogoggoreetoo jira. Abrahaam maalidha natti ta'aa jirtu jennaan eenyutu akkana naziru ishitti mee jedheenii Efaan ani hin beeku waan hin beeku hin qabu jedhee jechuudha. Ishiinis sababa barbaaddeet yeroodhaa yerootti dhuftee kanati as jirtu mucaa kiyya alattiin argadha jettee waan baay'eesaa nafaana haasofteetta garuu immoo taasistee miti kan argite anatti yoo dhugaa jirtu natti himteetta ta'e maalidha rakkoon kan jiru jennaan dhugaadha isaantu na waamee rakkoon guddaan uumaminaan jedhaniit malee ani har'a dhufuudhaaf yookiin immoo mucaa kiyya dhufe ilaaluudhaaf har'a karoora isaa hin qabun tureeyyuu isa kanaafiyyuu akkasitti jedhee Ruutaanis itti himi jedheen jechuudha. Efaanis akkasuma yeroo kana keessatti Efaan itti hime ishiin immoo ishiin maalidha jedheen itti himaa jette jechuudha. Ruutaanii
sinamantu taanaan siduuba deemte taanaan jette. Asirratti Abrahaam si'ii haadha manaa hangafaa yookiin immoo ishii jalqaba gaafati garaatti baatteyyus iniyyuu sinamanne baazawwee. Asirratti sinu sinamanne ishiin immoo akkamitti namanti Abrahaamidhaan siras si'uu si gatee deeme okko si'uu si dhiisee deeme si galee har'aa situ natti deebi'ii jettee egaa duuba kaacharta maleessaayii jalqaba irrattis kan inni immoo naajaa'ibe anaani dhalli kun baga dhufte baay'ee natti tole dhufte achi keessatti argamuuf jechuudha Hermeellaan. Maaliif jennaan jireenya kan isheen eegalte jiruudha kan isheen eegalte inni kun jireenyi gaheeraadha kan jedhame. Ruutaan alaama biraa eegalteetti ishiin kallattii garaagaraa bakka isa kaleessa miidhamtee isa kaleessa cabde sana hunda isaayyuu dagatteetti. Gatiin ishiillee akka ishiif hin kaffalame karaa ofitti cufaa jirti. Sababni isaa Iyyoob gaafa qabeenya sana hundumti isaa jalaa barbadaa'u madaa'u obsee waaqayyoon eege. Obsee waaqayyoon eeguun isaa gatii isaatu kaffalameef dachaa eebba argate. Ruutaan garuu haaloo ba'aa jirti. Ruutaan garuu kallattiilee garaagaraadhaan nama kana kuffisuu ani booddee immaraataa laata yookiin immoo akka isaan akkana godhanitti waan biraa irra gaalaata jedheen iyyuu yaada dhugaa dubbachuudhaaf taanaan jechuudha. Ishiinis Hermeellaanis hubachuu hin dandeenye. Akkattiin an kaadhee dhufe akkasnaan jedhani gaafa inni jedhuuni har'a ta'uu mala garuu sababa barbaaddaati jedheen jechuudha. Dhugaadha. Mana akkuma ishiin jette iyyuu mana dubartii hiikee maal hojii dhaqa? Siras osoo anatti akkasuma mana dubartii hiikee erga nafaana jiraachuu eegalee maal fuudha dhaqa? Maal barbaada dhaqa? Inni kun dadhabina isaati. Yoom gamnooma garuu yoom obbara garuu Abrahaam yoom dhaggeeffata lafa hundi waame lafa gottotanitti gottotamaa dhiiran ta'u ani baay'ee kan na gaddisiistu beektu buziyyeedha. Dhiira akkana ta'e jabaatee akka inni dhaabbatu hin barbaada. Namni kamiyyuu akka iddoo isaa hin geenye namni humti isaa hin barbaachisu hiriyaan isaa hin barbaachisu warri naannoo isaa jirtan jalaa goraa inni ishiin jettu anaan baay'ee tokko na gaddisiisti dhugaa wajjiniin ta'uu hubachuuf. Kan immoo kana gochaa jiru oma gochuun hin danda'amus baasawwee koo kennaa ganama isinii kennamedha. Garuu kanadhaan yeroo isinitti miidhamtan yeroo dararri garaagaraa isinirra ga'u ni ta'ata jechuudha. Kanaafiyyuu viidiyoo kana hin argiti akka isheen deebitee araaramtu abdii qabna inuma araaramu jechuudha. Garuu eengaddaa ifaan gaabbeera yaada kee fudhachuu dhabuu kootti jechuudhaan Abrahaamidhaan dhiifama gaafate kanarraayyuu darbee Hermeellaan dhiifama gaafate karaan akka mijatu Abrahaam karaa isaan ittiin camadanii qaban waan barbaadaniif haala sanadhaan akkas godhe jechuudha. Guyyaa lama gidduutti immoo maaltu ta'e kinoo wal lolanii jechuudha. Jalqaba irratti deengada gaafa isaan dhiifama gaafataniyyuu namni dhiifama nama gaafatuyyuu akkasitti miti waan jiru waan dabarsee haasa'eeti cufanii irra shaffananiitti dhiifama gaafatanii jechuudha. Kanan layyasa buusaa jiru immoo tokko jiraate dhala kanadha. Baazawee jechuudha. Akka seeratti alatti kan inni mucaa isaa argachuu qabu. Asitti deemi gaafa inni siin jedhin deemin. Siif hin jiraatu ifaan tokko jireenya keessattuu jiraata. Lafa gammachuu lafa nagaa dhiistee lafa wacaa lafa hiyyaa waggaa tokko fixxan tokko gara waggaa lammaffaaf adeemtu. Waggaa lammaffaa eegalan baazawee daloolli kun eegalame. Isa dhugaan sin hin jedhe. Hin ga'u kana caala bakka. Hin fedhuu jedheen barbaaduu jedhee ani dubartii tokko kaleessa galgala dhaggeeffachaan ture isa iddoo ifaa fi daawween wal argatan irratti jechuudha. Ani dangaa'ila kooyikee tureera jette. Eenyu biratti seddi moo maal jedhamti mucayyoo marfaanaa softu irratti achi eddan diigee tureera. Mucaa tokko gidduu keenya jira. Abbaan mucaasaa in ilaala. Wanta mucaasaatiif ta'u in godha. Aniif inni garuu akkas jennee walii tuquu yookiin immoo dhaaba walii hin geenyu. Innis iddoo isaa jiraata, anis iddoo koon jiraadha. Kanadha jireenyi. Dhiirri immoo ciqicciki hin barbaadu bara isaa keessatti innistuu maalidha kan jedhamu. Isa biraan iyyuu argitan itti gaashiin Hermeellaan
Silan si jaaladhuu fi si jaaladhu duwwaa fi jettee Abrahaamidhaan sosobaa turte. Abrahaamis akkasitti yaadeenii naa hubadhu kaayee jechaanii ture. Garuu isheen immoo namoonni baay'een si gatee deemaa si dhiisee deema naan jedhu saayinaa naaf farsiistuu jechaanii turte. Ifaanis egaa maali as dhufuun isaa maali akka waan maal si galcha biraamina jechuun kajeelnaanii isheen inni abbaa warraa koodha ani immoo haadha manaa isaatiidha. Isa biraan immoo garaatti baadheera. Kanaafiyyuu waan tumte jedhu yuun jiru ati simmi jedhi cal jedhi jetteeni wanni ta'aa turte. Isa biraanis waan haasoftuu fi waa'ee jaalala minaamina innagaa isheen haasoftuu isa latti taasisuu dandeessa ibsuu fi dandeessa latti jetteen jechuudha. Ermeelaan si jeeqoo kootiif dhiifama misaan qopheessine reennaa yoo barbaadde ta'e sifiyyuun ta'a jechuudhaan hin baate jechuudha. Ermeelaanii yeroo kanatti maaltu ta'aa jira maal gochaa jirta minaamina jedheenii ifaanis booda balbala isaa akkati bahe jechuudha. Abrahaam haala sanaadhaanii qaxxitaa yoo ishee bira deemte yoo bira deeme jechuudha inuma walitti haraaramu viidiyoo sennaa argitu ifadha waanta ta'e wanti inni ta'aa ture iyyuu jechuudha. Garuu amma yoomitti akkatti siraates wayini na gaddisiise dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Dhufaatiin Ermeellaallee yoo na gammachiise garuu wanti Abrahaam dabarsaa jiru kun dhugaa dubbachuuf anaan baay'ee na gaddisiise. Bakka amma gochuun hin danda'amu kennaa rabbiitti isiniin jedheerama. Amma gochuun hin danda'amu bakka. Garuu kuni qaxxaamura akka buufaati dhugaa dubbachuuf kuni haadhoo miti jamaar. Haadhoo miti bakka. Haadhoon karaan taaneen miti kan waan hundumaa namaa sirreessitu. Karaan taaneen miti hojii namaa kana hojjetu. Iyyaanneef Abrahaamidha abbaa zawwee. Iyyaanneef Abrahaamidha. Tokko Abrahaamiif iyyaanne. Ifaani amma innas iyyaadanii ifaan amma gaa'ela ruuttaaf Abrahaam deebisuuf sinti fakkaata hojii hojjechaa jira. Siras hojii hojjechaa jira jechuudha. Eessa ture kaleessa? Eessa ture mee gaafa eessum isa kanaafiyyuu ni ulfaata gaa'ee. Wantoonni laallaa sabiraanis immoo namoonni baay'een keessaniyyuu seeraan nu bannee wanta biraatti kan si yaadaa jirtan jettee jechuudha. Haartee dubbachaa turte ruuttaan jechuudha. Eeyyee namni si amanuu hin jiru dhugaa dubbachuuf namni ruuttaa waan gaarii gochuuf siin jedhee si amanuu iyyuu hin jiru. Seeraas gaa'elli immoo akkatti miti. Irra deemame miti gaa'elli baasawwee. Irra hin deemamu gaa'elli kabajama iddoo qaba lafa qaba. Maa gochuun hin danda'amati baasawwee. Maal nagaa humtee yoo dhala kee guddiftee seeraan bakka calli jette mee mucaan kun innaa kana laalume maal jettu mee dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Siras sinin gaddisiisu anan baay'ee na gaddisiisa mucaan duudaan kun rabbi. Innaa araarri isaaniif haa ta'u wanta biraa miti. Sinin jechuu barbaada. Abrahaam Ermeellaa kana gargar baan Ermeellaan Abrahaam irraa gargar baatee sobaraa. Sababni isaa yoo waraatti baadheera jetteetti naa eebbifamas ni jedha qaaliiwwan kiyya qaalii.